Oduu ijoo isinitti himamu. Duulli yeroo xumuraatiif hooggantoota gameeyyii Adda Bilisummaa Oromoo hidhatti hafan eegsifachuu geggeeffamuu qaba jedhan qeerroon godina Qeellam Wallagaa magaalaa Dambidolloo, Harargee Bahaa Awwadaayii fi Naqamtee irraa OMN dubbise. Qondaalota ABO hidhatti hafan dabalatee hidhamtoota siyaasaa balleessaa tokko malee manneen hidhaa garaagaraatti hidhamanii dararamaa jiran saffisatti hiiksisuuf dhiibbaa cimaa taasisuu qabna jedhan qeerroowwan kunneen. Duulli geggeeffamu kun of eeggannoo cimaas akka barbaachisu dhaamaniitii jiru. Hidhamtoota kanneen hiiksifachuu qofa osoo hin taane, qabsoo mirga abbaa biyyummaa uummanni Oromoo baroota dheeraaf qabsaa'aa fi bahee deebisuuf sochiin roga maraan jabaatee itti fufuu qabas jedhaniitii jiru. Kaaba Oromiyaa Wallootti ajjechaa fi hidhaan itti fufeetii jira. Godina Walloo aanaa Baatee ganda Jaldeetti jedhamu irraa Amajjii 28 bara 2022 maanguddoota umrii waggaa 70 olii ta'an afur qabanii ijoollee keessan bakka jiran fidaa jechuudhaan dararaa cimaa irraan gahaa jiraachuu maddeen OMN tti himaniitii jiru. Maqaan jaarsolii qabaman kanneenis Obbo Sa'id Ali Idris, Obbo Muusaa Adam Muheem, Ahmad Awwal, Obbo Sa'id Siraaj kanneen jedhaman yoo ta'u, maanguddoota kanneen ijoollee keessantu Waraana Bilisummaa Oromoo keessa jira jechuun dararaati jiru. Aanaa Baatee ganda Gurreetti guyyaa 3n dura waraanni mootummaa federaalaa namoota lama daandirraa qabuun ija maatii fi ija uummataa duratti rashanuu OMN kan gabaase wayita ta'u, aanaa Harxummaa Fursee fi iddoowwan birootti ammoo namoota mana hidhaatii baasanii ajjeesaa turuun kan yaadatamudha. Oduu biraatiin, yaadni walgahii mana maree nageenya biyyoolessaa Biltsiginnaa irratti kahee ture dhibdee keessoo sirnicha hammeesse. Yaadni tibbana kana walgahii mana marii nageenya Biltsiginnaa irratti ka'ee ture dhibdee siyaasaa keessoo sirnichaatti deemaa ture caalattuu hammeessuu isaa dhagahameetii jira. Dhimma hidhannoo hiikkachiisuu fi humnoota finxaaleyyii Amaaraa irratti xiyyeeffate jedhamuun shakkamaa jiru kun caasaalee Biltsiginnaa naannoo Amaaraa fi biyya alaa jiran keessatti dhibdee hamtuu kaasaa akka jiru ibsoota caasaa finxaaleyyii Amaaraa irraa kennamaa jiran irraa beekuun danda'ameetii jira. Mootummaan naannoo Amaaraa torbee darbee ibsa baaseen karoora Faannoo qawwee hidhachiisuu malee yaada qawwee hiikkachiisuu jedhu hin qabnu jechuun isaa kan yaadatamudha. Addi Bilisummaa Uummata Tigraay yookaan TPLF karaa alkallattiin mootummaa Abiyyi Ahmad wajjin mari'ataa jiraachuu pirezidaantiin naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el ibsan. Hoogganaan humnoota Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el turtii BBC News Hours wajjin taasisaniin mariin dippiloomaasii alkallattii karaa Gamtaa Afrikaa, Dhaabbata Mootummoota Gamtoomanii fi Keeniyaatiin bulchiinsa Abiyyi Ahmad wajjin geggeeffamaa jiraachuu ibsaniitii jiru. Waraana ji'oota 15f adeemsifamaa ture booda bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmad humnoota Tigraay wajjin mari'achuuf fedhii qabaachuu Associated Press dura taa'aa garee hawaasa diyaaspooraa tokko irraa mirkaneeffadhee jira jechuun gabaaseetii ture. Bulchaan mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoonis mootummaa wajjin marii al kallattii taasisaa jiraachuu dubbataniitii jiru. Mootummaan Eertiraa humna galaana diimaa Affaar jedhamu ijaaruun bobbaasee jira jechuun Tigraay himatte. Lola akka haaraatti humnoota Tigraay fi naannoo Affaar kan waraana Biltsiginnaatiin deeggaramu gidduutti taasifamaa jiru kana keessatti milishoonni humna galaana diimaa Affaar jedhamuu fi mootummaa Eertiraatiin leenjifamanii bobbaafaman humnoota Affaar cinaa hiriiruun lolaa jiran jechuun mootummaan naannoo Tigraay himateetii jira. Lolli Affaar gama kaabaatiin eegale ammoo gara daangaa Eertiraatti babal'atee kan itti fufe yoo ta'u, humnoonni Tigraay lafa dabalataa to'ataa jiraachuun himamaatii jira. Oduu gara biyya Omaanii arganneen, lammiileen Itoophiyaa biyya Omaan manneen hidhaa garaa garaatti hidhamanii gidirfamaatii jiru. Lammiileen kunneen sababa adda addaatiin biyya ofiirraa baqatanii daangaa Somaaliyaa qaxxaamuruun biyya Omaan kan seenan yoo ta'u, irra hedduun isaanii karaa seeraan alaa waan biyya sana seenaniif humnoota tika biyyattiitiin qabamanii hidhamuu dhalataan Oromoo biyya Omaan irraa dubbifnee Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himeetii jira. Magaalota biyyattii kanneen akka Maaskaatii fi Salaalah jedhaman keessatti namoonni 500 ol hidhamanii akka jiranii fi isaan hidhaman gidduutti kanneen gaafa qabaman rasaasaan rukutamanii hanga ammaa wal'aansa dhabuun haala hamaa keessa jiran akka jiranis dubbateetii jira. Haalli qabiinsa mana hidhaa yaaddessaa ta'us viidiyoon mana hidhichaatii OMN dhaqqabee irraa hubachuun danda'ameetii jira. Biyya Suud Arabiyaattis lammiileen Itoophiyaa 100,000tti lakkaa'aman rakkoo wal fakkaataa keessa jiraachuun isaanii ni beekama. Oduun ijoo ammaaf qabanne.